Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuune isin jechaa jirra. Hordoftoota keenya, akkam nagaa fayyaa jirtanii? Baga nagaa fayyaa qabaattanii. Har'a viidiyoo biraa qabadhee isin dhufeen jira. Viidiyoo haaraa qabadhee isin dhufee jira. Kunoo akkanumatti akkuma agartan kana viidiyoo kiyya irratti ruuza busharii janiini, ruuza adii, bakkaroonaa, hadis namni hin beekne hin jiru. Misira jedhanii yookaan biyya teenya misira jedhaniini, biyya teenya itti gurraachisan. Diimaan illee ni jira, garuu ani gurraacha irratti hin hojjedhe. Akkanumatti akkatti affeelle sagantaa gadhuma teenya nafaana turaa tonton ta duraati. Akkanatti affeellee akkamitti kana affeeltee jechuun keessan oolamu, walumaan ka viidiyoo haga dhumaa ilaallu ta'a. Isin maal gootan? Nafaana turaa. Maatii jaalalaan isinin ja'a, isinin jaaladha, isinin kabaja. Namni mana kana maatii hin godhinne maatii godhaa. Komantii gara yaada babbareedaa barreessaa, share illee godhuu hin dagatinaa. Maatii tiyya qaqqaalii, isinin jaaladha, isinin kabajaa isinin ja'a. Har'a nyaata addaa qopheessinee jirra. Walumaan kan ilaallu viidiyoon ta duraati. Lamada kan walumaan ilaallu ta'a. Obsaan eeggadhaa haga sagantaa dhuma teenyaatitti isin ja'a. Laaqana ajaa'ibaa qorichaa jira. Laaqana ni beektin jeetii yaada, laaqana ajaa'ibaa qorichaa jirra. Walumaan kan ilaallu ta'a. Maatii tiyya qaqqaalii, nafaana turaa haga sagantaa dhuma teenya. Jaalalaa fi kabajaa isinin ja'a. Amma maal goona? Amma eegallee jirra. Duraan dursee distii afur sadiis baafannee, tokkoffaa bakaroonaa, lammaffaa misira, sadaffaa kunoo idaama harmatti godhuu deemna. Idaama kan irra naqansan distii irra godhuu deemna. Shunkurtiin nuuf shilamaa jirti gartan. Gama kanatti illee ruusaa adii goona. Distii afuras baafattee gartan. Amma bakaroonaa bilchaachaa jira. Achitti hadas harmatti illee ida'ama lukkuu hojjenna. Harmatti illee lukkuu ida'amasii hojjenna. Laaqana ajaa'iba kan agartan sun amma kan hojjennu ta'a. Walumaan laalla. Gartan jeetiin abdii qaba inshaallahu. Akkanatti sheellanna. Osoo timaatim itti naqine maajiin sarsaa biyya teenyaatii fi shunkurtii waliif sheeltan. Sarsaan dirqama sheelamuudha. Maaliif jennaan, idaamni sun akka inni namaa tolu. Akkana wali sheelaa laalaa. Warri beektan illee ni beekta, warri hin beekne immoo akkanumatti. Kunillee ruusaa harmatti shunkurtii xiqqoo sheellee fi tiseeta. Akooyinee fi ruusa keenya itti naqachuu jirra. Maaliif shunkurtii itti sheeluun bareedaadha xiqqishoo. Ruusni yeroo san tola. Hedduu takka maashaallah illee urgaawa. Shunkurtii itti akaawwadhaan sinin ja'a. Amma gamana akkana nu bilchaachaa jira. Wanni bira keenya lama damma shunkurtiin nu bidaa walitti akooyinee jirra. Maajuunaa fi timaatimii fi bohaaraata waliin naqnee itti idaannaga. Ni agartan, akkana biraatti hojjetan jettanillee anaas hojjechaa jiraan sinin jamaatii jal'aa. Harka tokkoonis kaameraa qabadhee, harka tokkoonis isin hojjechaa jira. Kanumaafuu gadhiifama. Maatii tiyya qaalii. Waan inni hojjedhe waliin arguu qabnee walumaan laala jeeti. Maashaallah, akkatti namatti tola agarta. Amma kaanii ruusa keenya laallagaa. Gartanii bishaan illee ruusa firraa ittiin heddummeessina. Maaliif jennaan, ruusa yeroo duraa jiifattanii jira waan ta'eef bishaan firraa ittiin heddummeessina. Yeroo duraa dhiqattanii kaayyattan, shunkurtii itti akooyitanii, akkasitti bishaan guddiftan, bishaan xiqqootti dhiqattanii soogidda itti daakanii kaa itti dhiiftanii, yeroo duraatiif itti ol kaafte, yeroo boodaa immoo irraa xiqqeeffattan, yeroo inni qorqor jiru irraa xiqqeeffattan. Achi booda maal goona? Ganaa gara sagantaa lukkuu teenyaa dhiqannee fidanna. Nu bilchaachaa jira idaamni keenya. Lukkuu dhiqnee fidannee gaa itti idaana. Walumaan laallaa, obsaan eeggadha. Amma kunoo lukkuudhaa walitti himnee jira gartee. Lukkuu akkattiin dhiqadhee maashaallah qulqulleessadhee fidadhee, amma itti gurree. Lukkuu halii fi soogiddaa yoo dhiqan bareedduudha. Maaliif jennaan, ni qulqullooyti isiin gartanii. Akkanatti qopheeffachaa jira. Yeroo itti darbitan bishaan osoo itti hin naqne idaama sanii fi lukkuu sun walii garagalchuu qabdan. Maaliif jennaan bishaan suutatti naqattan itti dhiiftanii dura asii garagalchuu qabdan. Ruuzni keenya kun agartanii akkuma ijaan argaa jirtan kanatti bishaan ibidda jala xiqqeessine. Yoo feetan maajiitti daattan, yoo feetan soogidatti daattan ishee. Ani immoo maajillee takka itti dee soogidallee xiqqootti daadha. Maaliif jennaan akkasii bareedaadha. Yoo maajii qofa ta'es akka tokko dhangaggaa. Yoo soogidda qofa ta'es hin tolu. Sanumaafuu xiqqoo xiqqoo itti daana waan ta'eef laalla walumaan. Gartanii jirtan jeetii yaada maatii tiyya. Ruuzni galtanii jala xiqqeeffadhee makaroonaan keelleen bilchaate irraa naqadhee jira. Amma idaama qofaan naafe. Idaama osoo bishaan itti naqine daqiiqaa 10 fi akkasii garagalchaa osoo bishaan biraan dho'iseef. Maaliif jennaan inni akkasii isinii tola waan ta'eef. Akkana garagalchitan. Afeeraan keenya kana fakkaata. Makaroonaa agartan jeetii yaada maashaallah makaroonaan gamana jira. Ruuzni keenya illee bilchaachaa jira. Idaama keenya qofa bishaan amma itti naqne agartan daqiiqaa 10 dhiise. Isaaba daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 haga beekan dhiifachuu dandeessan. Ani daqiiquma 5tti dhiise. Idaamni fi lukkuun haala ishii laman jee amma isiin lukkuun tullee yeroo dheertuun furattee yeroo kana shiilamte daqiiqaa 20 akkana irraa furatte kadistii tana taate isinirraa furatte. Akkasii waan nufaan turtaniif galatoomaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.